animation video akana TikTok, YouTube, Instagram fi bakka garagaratti argitani jirtu. Garu akkamitti akka hojjetaman dhugaa dubbachuuf hin beektan. Computer kofan waan hojjetamu seetanis dhiisuu dandeettu yookiin ammoo editing software guddaa barbaada jettanii naaf hin ta'u jettanis bira dabruu dandeettu. Rakkoo hin qabu. Animation video akkana akkamitti akka hojjetan video kanaan karaa salphaa ta'een bilbila harkaa keessan fayyadamtanii akkamitti akka dalagdan isinitti agarsiisa. Waan isin ajaa'ibu animationii kana yeroo hojjettan daatas ta'e waayifaa konneekti gochuun isinirraa hin eeggamu. Yeroo baay'ee chaanaaloonni animation video irratti hojjetan yeroo gabaabduu keessatti viiwii baay'ee fi sabiskiraayibara baay'ee argachuun monetaayiz ta'uun biyya keenya keessatti afaan oromootiin kan hojjetan kan akka Jalo Juice, Oroofan tuubii nooti Jalo Juice, Jalo Juice tuubii Jalo Bukkis chaanaaloonni kunniin yeroo muraasa keessatti uummata biratti fudhatama guddaa argataniiru. Jalo Juice yeroo ammaa kana animation video kana hojjechuun sabiskiraayibara 100,000 fi 200,000 argateera. Viidiyoowwan isaas namoota hedduu jaalatameeras. Jalo Juice tuubii Jalo Bukkisis chaanaala yeroo gabaabaa keessatti viiwuu baay'ee argateera. Chaanaalli kun yeroo dhiyoo hundaa'us hanga guyyaa har'aatti naannoo sabiskiraayibara 3,000 argateera. Akkasumas viiwuu hedduu argachuun monetaayiz ta'eera. Fan tuubii nooti Jalo Juice chaanaalli jedhamus yeroo gabaabduu keessatti naannoo sabiskiraayibara 48,800 chaanaala argateera. Akkamitti hojjetanii akkanatti milkaan gaafii jedhutti yoo as deebinu viidiyoo kana booda hundi keenya animeeshin viidiyoo barbaanne hojjechuu dandeenya. Keessattuu namoota yeroo baay'ee baacoo bifa barreeffamaa fi afaaniin namaaf himuun nama bohaarsaa turtaniif bifa viidiyootti deebistanii YouTube mataa keessanii banattanii yeroo gabaabduu keessatti akka isaanii kanatti beekamtii akka argattaniif viidiyoon kun isin fayyada. Viidiyoo hanga dhumaa daawwadhaa. Mee subscribe gura egaa jalqabarratti play story jala deemuudhaan bakka kanatti bakka search baarii kanatti pilatoogoon jennee barreessina. Achi booda applikeeshinii jalqabarratti dhufan pilatoogoon story kan jedhu kan inni install goona jechuudha. Achi booda open goona open egaa goonee booda meegaa baay'ee 80 caalu waan ta'eef bakka guddaa nu jalaan qabatu jechuudha. Bakka kanatti create video bakka jedhu kanarratti create goona click goona. Achi booda erga kana guutuudhee white room bakka jedhu kanarratti click gochuudhaan baggiraawundii keenya filannaa jechuudha. Anammaaf reestoraantii filadhe isinitti agarsiisa. Achi booda noo aktar bakka jedhu kanarratti kilik gochuudhaan aktara keenya filannaa aktara as keessaa filachuu dandeenya jechuudha. As keessaa selekti gochuu dandeenya yookaan ammoo kireet kaarakter bakka jedhu kanarratti kilik gochuudhaan haarawa kilik gochuu dandeenya jechuudha. Meel bakka jedhu kanarratti okey gochuudhaan annama malaataa tokko kireet godhe isinitti agarsiisa. Bakka kanarratti boca fuulaa fi bifa fuula isaa as keessaa filachuu dandeenya jechuudha. Bocni fuula isaa maal akka fakkaatu bifni isaa maal fakkaatu filannee erga sanii booda ammoo bakka kana tokkuudhaan rifeensa isaa bifa rifeensa isaas bakka kana filachuu dandeenya jechuudha. Malaataa godhee sana agarsiisa. Bakka kana dabruudhaan areeda isaa akkasumas viidiyoo kana laayik godha. Chaanaalii kana ammoo sabiskiraayib godha. Laayikii fi sabiskiraayib gochuun waan guddaa ta'eeti moomaan siniin kallade suutuma sabiskiraayib godha suutuma laayik godha. Garuu laayikii fi sabiskiraayib gochuun dabarsina hiriyoota keessaniifis sheer godha. Asii bakka kanatti ija isaa boca ijaa isaa fi nyaara isaa bakka kan inni filachuu dandeenya jechuudha. Nyaara akkamii akka qabaatu weeruu goonee booda akka barbaanne irra saalekti goona. Bakka kana bira deemuudhaan ammoo fuullee ijaa jechuudha manaasirii kan jennutti gochuu dandeenya. Isa bira dabree achi booda bakka kana dhaquudhaan suufa uffata gubbaa bakka kana saalekti gochuu dandeenya. Ankootii filadhe achi booda bakka kana dhaquudhaan. Kofoo bifa barbaadneensi saalekti gochuu dandeenya. Bifa gurraachaaf filadhe achi booda bakka kana dhaquudhaan kophee bifa gurraacha caammaa jechuudha bifa gurraachaaf filadhe achi booda yoo barbaade ammoo gubbaa irratti barreeffama barreessuu barbaade kan godha. Ammaa fi barreessuu hin barbaadu waan ta'eef bakka kana dhaquudhaan maqaa seef godhe kaarattara kiyya seef godhe jechuudha kireef godha. Achi booda bakka jalqabaatti deebi'u noo aktara bakka jedhu kan dhaquudhaan aktara duratti kireetu godhe san filadhaa magaala sana naaba'ee jira waan ta'eef achi booda bakka inni midil jedhu kan tuquudhaan bakka inni dhaabbatu yookiin bakka inni taa'u filachuu danda'a seetingi tu zaleeksiiri sirreetti godhe achi booda aktara lammaffaa fi daddaa aktara lammaffaas akkasuma garamiin akka dhaabbatu erga filadhee booda zaraayitii saaluma faallaa godhe kaa'ee achi booda bakka kana tuquudhaan viidiyoo biraa bifuma jalqabu hojjete saniin viidiyoo biraa jalqabu as biratti kireetu godha jechuudha. Aktarii filachuudhaan akkuma jalqaba hojjete saniitti
aktor filad dah cuda. Cibur baka kana tu kuran. Yero kan aktor lincah nak jual kaba fakih nyop filad deh. Fakih nasi pelir kana apa tu? Wan yang mukubat itu video kana kesat tu wan yang mukubat tu baka kana ti beri sudah na. Ibu kena mau baka mana tu orabi kana tu kuran. Sadali orabi. Akan dibatu bercudan dah cibur baka ni tural baka jero kana tu kuran. Yero dibatu mana tu akan yang kager cisu. Gadu gamacu. Boyu wan kati. Asih bakal ni kawan jero kan kep nanti fakihnya apa kerang jero bercudan dah jero dua tu senti jero hello di tu senti ka malah kau bercuka wasif nanti cuda ama mo hello je hello linka jem handisap jero kan apa nanti irati okay gure cuda fakihnya handisap jero kan irati nanti jero hello jero arkaul kau bayar je cuk. Cuba dah mula tu charger ikan apa nak cura mula tu charger yang mau aktor itu kor lagi mula tu ni agar sisu je cura dongge cuba kabelu harga selama tu furu cuba tu orang pakai ni pan di shake aja bukan rata akwa waziran mungkin selama tu furan gucu pan di shake kerja bukan rata angkeli gurai isap lada je cura. Cuba dah melihat tu karena tu kuda background musik ini bakal kena nanti dapat udah naik cuma sound di berbad euro video pun tapa tu background sound ini tidak perlu atau ke tidak perlu naik cuma cuba dah bakal ek ube ek karena tu kuda berlifan berbad fakihnya say for EBS jadi euro beres berbarat ti berlifan kena kira ubat nabo bakal ube ek karena tu kira tiba sudah naik cuma. Jadi boleh aku biasa di kelas dengan atau kurang kira dia ni one project dia kan anda sendiri tu berjuran one serisu abu serisu one delete baru abu kira delete berjuran na itu cura bahkan atau kum video anda project video itu as kira tu berjuran ni one tip kira dia mungkin sendiri tu berjuran dia tu berjuran dia tani jero tak kati karakter ya cun sini tu kira tu video tu kira tu karakter atau karakter nama kau pergi berjuran ni macam cura. Kes ini me background di file cutan, tera lama kanan baka gara-gara hujan ni video di rah hujan cutan ni nih cula, video kanan rah kau abu ratah nanti kau video kanan jelas naik gurah video kan, naik video tak kesan jelas share gurah. Hai kanam tiyo jettanis barreffama ra foto umadde yo kan ammo kiritu gudde foto kiritu gudde kan ammo gara video tijijirate video kan ammo wanani barbadu akawan dubbata juru fakke sudo kan ammo sagali koko fawara bunsagali fi video kan wala rati fidun video ajaiba hojjechun youtube yo kan mo barbadu rati upload gochu akadande kan kan simtasu fi video wan ajaiba waldura duban isini hojjede jir. Turbi tube jalan akun ilala yokin ammo asuman link isa description box jalan sini kai jirawante banati ilala rabarat da sini jada ega video njal kaba berrefa mafan oromo berbani irra foto berbani akamit umma cua kadendin nukan nubar si suda erga video kana serrit ilale foto wan akana sarpamat umma cua dendinna foto wan umma nekan ammo gara video tijijira cufis video itta nukan arra ni arga tuje cura. Video ni nita anu kuni ammo akamiti foto kini tu goda niyo kan ammo umani akamiti gara video te akamiti jijira cu akadendinu kan nubarsi suda. Linki isas description box jala isenif kaya jira dakati ilala. Video berbadan foto berbadan ra umanda. Feeta ni youtube feeta na ammo tiktok yerra te upload gochun itifayyada mudan dit. Video ki ra kawabaratan abdi kawa. Video berbeda akan wanggari rabat tenyon de asrar getuan tehif channel ikan subscribe gora video amo like share gora video perangan gawat itu dia bunuti yerogari horabula.